أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، wanta mallattoo qalamaa kana X sana irraa fuutii isa kan gadi buti wayita irra keessa. Insha Allah barnoonni keenya kitaaba arba'iinaa sanarra jirra. Kitaaba arba'iinaa irra edda jalqabnee turre hadiisa tokkoffaa jechuudha. Kanaafuu kitaabni nu qara'u jirru arba'iina Nawawiidha. Arba'iin hadiisa 40 kan Imaam Nawawi. Laakiin kitaabni hadiisa 40 of 50 qaba. Shantamni sunoo shantamni sun Haafiz Ibn Rajab isaantu itti dabalee jechuudha. Sii galee itti dabalanee 50 guutan. Kanaafuu الحديث الثاني، حديث لمفان، عن عمر رضي الله عنه، عمر بن الخطاب راوديفمي رضي الله عنه، ربي سراها جالته. حديث كليسس عمر ما تديس، حديث لما فاس عمر ما تديس. مال الجنان سرتي كبدا حديث تكفى نيوديس أربعين را عمر بن الخطاب، مكان سادا عمر، مكونيان سادا، akkas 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 jettanii deebisuun barbaachisaadha. Maaliif qormaata irra dhufuu nus isin mudata waan ta'eef. أيضا hammas itti deebine Umar ibn al-Khattaab odeeyse. أيضا ittuu deebineetuma ittuma deebine hadiisa Umar ibn al-Khattaab odeeyse. قال عمر ibn al-Khattaab ni jedhe: بينما نحن جلوس، osuma nuti taa'u jirru، عند رسول الله، اللهم صل على محمد وسلم، رسول ربي bira osuma nu taa'u jirru، ذات يوم guyyaa tokko، إذ طلع علينا، waytaka nurratti mul'ate، nurratti as bahe، رجل gurbaan tokko، شديد jabaa ka ta'e، بياض الثياب addeenyi uffata isaadha jabaa kan tahe. رجل شديد hin jedhamu la sigalee. رجل gurbaan tokko jennee kophaatti. رجل شديد yoo jenne amma nama akkana fassaruun arge, namuma silaa wanna akkanaa irraa hin eegamne. Sigalee namuma wanna akkanaa irraa hin eegamne, nama silaa markaza nama 550 qaraa'isu, namuma akkanaa irraa. إذ طلع علينا وكان nurratti as bahe، رجل gurba، رجل شديد gurbaan jabaan akkas jedhee fassara. Hin ta'u, akkasii miti. رجل gurbaan tokko، خلاص dhume. شديد jabaa kan tahe، بياض الثياب addeenyi uffata isaadhaa akkaan jabaa kan tahe، شديد ammas jabaa kan ta'e، سواد الشعر gurraachumni rifeensa isaadhaa jabaa kan ta'e jechuudha. Addeenyi uffata isaadhaa jabaadha, bareedaadha jechuudha. Egalee gurraachumni rifeensa isaas akkaan jabaa. لا يرى عليه isarratti mul'atu، أثر السفر faantii nama hemeltummaadha yookaan mallattoon nama hemala deemuudha, musaafirummaadha isarratti hin mul'atu. ولا يعرفه ammas akkasuma wajjin isa hin beeku، منا nurraa، أحد nam tokkollee isa hin beeku. حتى جلس إلى النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي bira amma dhufee taa'utti. Amma dhufee فجلس عند النبي صلى الله عليه وسلم نبي ربي bira ni taa'e. Amma gaasirraa wanni argannu maali? Namni ilmiidhaa deemu niyyaa isaa tolfatee, uffata isaa tolfatee, dhiqatee, dibatee, qulqullaawee, urgaahee, waa hunda bareedee deemuudha qaba jechuudha. Sigalee hadiisa jira: البزازة من الإيمان, bosoosummaa yookaan xurummaan imaana laa imaana irraa miti. Akkasii miti. Yeroo ilmii qara'uu dhattu urgaahii, bareedii, maal ta'iitii akkasitti dhaqe jechuudha. Maaliif rabbiin bareedaa bareeduma jaallata. فأسند ركبتيه jilba isaa lameen ni hirkise، إلى ركبتيه gala jilba nabiyyi rabbiitti ni hirkise. ووضع ni kaa'e، كفيه shanacha isaa lamaan ni kaa'e، على فخذيه gudeeda isaa lamaan irra. Gudeenni isaa lamaan kun akkaataa lamatti fassarama bakka kanatti. ووضع ni kaa'e، كفيه shanacha isaa lamaan ni kaa'e، على فخذيه gudeeda rasuulaa lamaan irra tokko, yookaan على فخذيه gudeeduma ofii isaa sanarra ni kaa'ate. Nabiyyi biratti dhiyaate. Namni namarraa baratu, namni ilmi baratu namatti dhiyaatee taa'a. Fagaateen taa'u jechuudha. وقال ni jedhe: Yaa Muhammad, yaa Muhammad, akhbirnii naaf odeessi. Anil islaami, islaaminaa irraa mee naaf odeessi. Waan islaaminaan yaa Muhammad mee naa odeessi jedheen. Amma silaa akka silaa gariin keessa wal waamtanutti wal hin waaminaa jedha Quraana keessatti. Laakiin maleeykaadha banii Aadami kan dhorkame maleeykaadha kun. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ergamaan Rabbiidhaan jedhe: الإسلام islaaminaa jechuun أن تشهد ati ragaa bahuudha أن لا إله إلا الله haqaan gabbaramaan Rabbi malee hin jiru jettee ragaa bahuudha وأن محمدا akkasuma nabi Muhammad رسول الله ergamaa Rabbiiti jettee ragaa bahuudha وتقيم الصلاة salaata dhaabuudha وتؤتي الزكاة zakaa kennatuudha وتصوم رمضان ji'a Ramadaanaa soommanuudha وتحج البيت mana Rabbii dhaqanii hajjii godhuudha إن استطعت yoo dandeeyse إليه gara mana Rabbii san deemtee hajjii godhuudhaaf سبيلا karaadhaan, gama karaatiin yoo dandeesse. Gama karaatiin jechuun as keessatti hiikaa lama qaba. Galaan gahuu karaan nagaa ta'uu inni jedhamu bareedaadha. Galaan si gahee karaan nagaa ta'e si galee haala sanaan hajjii dhattee gootaa. Galaan si gahuu karaan nagaa ta'u. Galaan yoo miliyoona biliyeenara yoo taates, yoo karaan nagaan taane akka itti hidhattu hin qabdu jechuu tokko. Yoo karaan akkam nagaa ta'e, yoo galaan hin qabne waan ittiin hidhattu hin dandeessu jechuu. قال ni jedhe, Jibriiltu jechuu jira, صدقت haboo dhugaa dubbatti. فعجبنا له isaaf ni ajaa'ibni jechuu jira Umarii bar. Nuti sahaabonni ni ajaa'ibni gaafii isaa kana. يسأله ni gaafata. ويصدقه ammoo ni dhugooma. Yeroo gaafatu akkana waan beekne islaaminaa irraa mee naa odeesse jedhe. Yeroo immoo inni himee ka'uu fi dhugaa dubbatte jedhe. Mee eessatti baree dhugaa dubbatte? Akka nama beekuutti dhugaa dubbatte jedhe. Ni ajaa'ibni jedhe gaafii kanarraa. قال ammas dabarfatee ni jedhe. فأخبرني عن الإيمان yaa boo iimaan irraa mee naaf odeessi, waan iimaanni ta'e mee naaf odeessi jedheen. قال rasuulli Rabbii عليه الصلاة والسلام ni jedhe, dabarsi kitaaba. أن تؤمن بالله iimaana jechuun ati Rabbitti amanuudha وملائكته malaayikaa isaattillee amanuudha وكتبه kitaabawwan isaattillee Rabbitti amanu. Rabbitti amanu jechuun uluhiyyummaa isaa, rububiyyummaa isaa, asmaa'a isaa, sifa isaa kana hundaanuu Rabbitti amanuu. وملائكته malaayikaa Rabbiittillee amanu. Malaayikaan Rabbiidha. Namni Rabbiin malaayikota uumaa malaayikootaatu jiran. Isaan gabrootan Rabbiiti. Rabbii hin kallafan, hin nyaatan, hin dhugan. Si galee ni du'an immoo akkuma ilma namaadha. Hin nyaatan, hin dhugan, ibaadaa Rabbii godhan. Ummata qulqulluu akkanaa Rabbiin malaayikoota qabaa jennee itti amanuudha. وكتبه akkasuma kitaaba Rabbiitti illee amanuudha. Kitaaba Rabbiitti amanuu akkami? Kitaaba Rabbiitti amanuu jechuun Rabbiin kitaaba hunda isaatu itti amanne jennee amanu. Tawraat, Injiil, Zabuur, Furqaan, Daawud, Suhuf Ibraahim, wa Muusaa, kitaaba nu beeknu kan hin beekne hunda isaattu amanuudha jechuudha. Laakiin kan immoo hukmi isaa fudhannee deemnu isa kamii? Kitaaba isa keenyaa jechuudha. ورسله ergamaa isaatti illee amanuudha. Rusultoota Rabbiitti, ergamoota Rabbiitti illee amanuudha. Rusultoota Rabbii jechuun warra Rabbiin ergate filatee, warra Rabbiin ergate risaalaa isaa ergamaa ergaa kiyya gara ummataatti naan gayahaa jedhee kan Rabbiin ergate. Isaan ergamoota Rabbiiti. Gabroota Rabbiiti. Namuma akka keenyaati. Ni nyaatan, ni dhugan, ni rafan, ni ka'an, ni fuudhan, ni du'an. Sii galan namuma keenyaa dhalatee gudda. Laakiin wanni nu caalaniin maali? Nabiyyummaadhaan. Gabrichummaa Rabbii nurra qabaachuu, imaanummaa, akkasuma ergamummaa Rabbii tahuudhaan. Hin gabbaraman, hin waammataman. Sii galee rasultoota akkasitti ragaa bahu. واليوم الآخر guyyaa aakhiraatti illee amanuu. Guyyaan aakhiraa ni dhufa jettee itti amanu. Guyyaan aakhiraa ni dhufa. Ilmi namaa aakhiraa eega du'ee ni kaafamee galata galfamaa, ni qixaaxamaa, ni qanansiifamaa, jannataaf azaabatti aman jechuudha. وتؤمن بالقدر qadaratti illee amanuudha. Qadaratti illee amanuudha. Waan Rabbiin azalitti sii dabarse sanatti amanuudha. Wanni Rabbiin azalitti sii dabarse sun خيره gaarii isaatii fi وشره hamtuu isaatti illee amanuudha. Qadara warri Rabbiin sin rakkachuu, qanna'amuun, fatanamuun, Qanani'uu, mokkoramuun hundi isaatu maal? Waan Rabbiin sii dabarse jettee fudhatuudha. Abbaan si duraa du'a, haati si duraa duute, ilmoon si duraa, obbolaan, gooddinyaan, addaa baatan, walitti dhuftan, wal jaallattan, hundi isaatu maal? Waan Rabbiin sii qadare. Khayrii isaa, khayrii qadaraatii fi sharrii qadaraa. Sharrii qadaraa wayita jennu qadarri sharrii qaba. Gama keenya ilaaluudhaan sharrii nutti ta'e malee, laakiin hojii qadarrii wanni Rabbiin godheef hikmaa wahiitiif godhe. Qaala ni jedhe ammas sadaqta yaa boo dhugaa dubbatte. Qaala ni jedhe فأخبرني عن الإحسان إحسان irraa naa odeessi. Qaala ni jedhe أن تعبد الله ati Rabbii gabbaruudha. كأنك تراه akka waan ati Rabbiin ijaan agartuutti Rabbiin si galee akka waan ijaan argituutti Rabbii kee gabbaru. فإن لم تكن yoo ati ta'uu baatte تراه kan isa agartuu فإنه bar inni يراك si argaara waan ta'eefi na argaara jedhiiti akka waan ijaan agartuu sanatti Rabbiin gabbari. Qaala ni jedhe فأخبرني naaf odeessi عن الساعة qiyaamarraa naaf odeessi. Ni dhaarataa borummoo asirraa kaafna insha Allah. Kanaafuu islaaminaa fi ihsaana jechuun akkana. Hafa warri haffazinis arkaanni islaamaa meeqa? Shan. لا إله إلا الله محمد رسول الله tokko, إقام الصلاة، إيتاء الزكاة، وصوم رمضان، وحج البيت. Sigalee haffazi arkaan islaaminaa shanan kana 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 jedhiiti. Sigalee ammas arkaanni imaanaa jaha kana kana تؤمن بالله rabbitti amanuu akkamiin rabbitti amanan uluhiyyummaa isaa rububiyyummaa isaa أسماء والصفات isaatiin sigalee rabbiin asmaa ni qabaa sifa ni qabaa sifa isaa malu maqaa isaa malu jettee amanuudha. Malaayikaan akkana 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 rusultunis akkasi kitaabni isaas guyyaa akiraattis qadarattis akkas jettee amanuudha jechuudha. Kanaaf darsiin keenya inni tokkoffaa kanuma irratti inni lammaffaa kanarratti raawwataa. وصلى اللهم وسلم على محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.